Walaloo haadhaa. Akkam nagaa jirtu hundumti keessanuu, ergaa xiqqoon qaba yoo na dhageessanii, ergaa xiqqoon qaba yoo na dhageessanii. Biyya keessas ta'ee kan ala teessanii, waa birallee miti kan haadha keessanii, waan birallee miti kan haadha keessanii. Haadha haadha jedhu, haati maali? Namni haadha beektu akkamiin ilaaltaa? Namni haadha beektu akkamiin ilaaltaa? Yommuu isii yaadattu maal qabdaaf ilaalchaa? Yommuu isii yaadattu maal qabdaaf ilaalchaa? Waa hunduma keessaa haadha kee filattaa? Waa hunduma keessaa haadha kee filattaa? Deessuu dhala namaa, ummaa hayyuuf gootaa, haadha shamarranii, haadha dargaggootaa, dhiiga kee nuuf laattaa, harmee nu harma nu hoosisaa, nuuf goote aarsaa, harma nu hoosisaa, nuuf goote aarsaa. Jechanna hanqata, jechanna hanqata, maal jedhee si faarsaa? Inni taa'ee yaaduu kan ka'ee areedu, jabinni isii si malee hin bareedu, jabinni isii si malee hin bareedu. Umrii koo siif laadhus ni gammada malee ani yoomuu hin gaabbu, ni gammada malee ani yoomuu hin gaabbu. Utubaa jireenyaa, madda hunda keenyaa, kan deessee mul'iftuu, kan soortee guddiftuu, silaa hin shakkitu, sila hin shakkituu, kan dhiiqxee uwwistuu, diina keetis tuttuquu kee hin feetu, diina keetis tuttuquu kee hin feetu. Bakkuma jirtutti nagumaan naaf jiraadhu harmee koo, bakkuma jirtutti nagumaaf naaf jiraadhu harmee koo. Maqaan kiyyas Walaleessaa Jabboo jedhama. Galatoomaa, asumarrattan xumura. Akkam nagaa jirtu hundumti keessanuu, ergaa xiqqoon qaba yoo na dhageessanii, ergaa xiqqoon qaba yoo na dhageessanii. Biyya keessas ta'ee kan ala teessanii, waa birallee miti kan haadha keessanii.